Barnoota Afaan Oromoo itti fufaa kutaa arfaffaa. Seerota jechoota sagalee Afaan Oromoo. Afaan Oromoo barreessanii dubbisuuf seerota sagalee gosa garaagaraa uumantu jiru. Isaanis jechoota sagalee gabaabaa, jechoota sagalee dheeraa, jechoota sagalee laafaa, jechoota sagalee jabaa, irra butaa fi hudhaa. Mee isaan kanaa tokko tokkoon haa ilaallu. Jechoota sagalee gabaabaa. Mana, luka, bona, muka, laga, qola. Jechoonni kun jechoota sagalee gabaabaati. Sababiin isaa jechoonni kun kan ijaaraman sagalee gaggabaaboo irraati. Fakkeenyaaf jechi mana jedhu kan ijaarame sagalee maa fi naa irraati. Sagalee maaf naa immoo yoo ilaalle sagalee gaggabaaboodha. Sababiin isaa sagalee maan kan ijaarame yookaan kan uumame qubee dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftu tokkoon. Sagalee naanis kan uumame qubee dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftu tokkoon. Kanaaf sagalee maa fi sagalee naan sagalee gaggabaaboo yeroo ta'an walitti dhufanii jechi isaan ijaaran jecha sagalee gabaabaa jedhama. Innis mana. Sagaleewwan asitti mul'atan hundumaayyuu yoo ilaalle sagaleewwan gaggabaaboodha. Sababiin isaa sagaleewwan kun kan uumaman qubee dubbifamaa tokko tokkoo fi dubbachiiftu tokko tokkoon. Sagaleewwan gaggabaaboon kun immoo itti yommuu dhufan jechi ijaaramu yookaan jechi isaan ijaaran jecha sagalee gabaabaati. Kanaaf jechoonni kun jechoota sagalee gabaaboo jedhamu. Ana, mala, bara, ona, dhala, isa. Jechoonni kunis jechoota sagalee gabaabooti. Sababiin isaa jechoonni kun kan ijaaraman sagalee gaggabaaboo lama lamarraati. Aan qubeedha, qubee dubbachiiftuudha, akkasumas sagaleedha. Sababiin isaa qubee dubbachiiftuun kophaatti yeroo barreeffamu yookaan qophaasaa yeroo barreeffamu sagalee gabaabaa qabaata. Qubee dubbachiiftuu wal fakkaataan lama ta'ee yommuu barreeffamu sagalee dheeraa qabaata. Isa kana barnoota keenya darbe keessatti ilaalleerra. Kanaaf aan sagalee gabaabaadha. Naan sagalee gabaabaadha. Sagaleewwan kun lamaan walitti yommuu dhufan jechi isaan ijaaran ana. Jechi mala jedhu jechi sagalee gabaabaati. Sababiin isaa jechi kun kan ijaarame sagalee gabaabaa fi sagalee gabaabaa laarraati. Jechoota asii qabnu hundumaayyuu yeroo ilaallu jechoonni kun jechoota sagalee gabaabaa yeroo ta'an kan uumamanis sagalee gaggabaaboo lama lamarraati. Mee jechoota armaan gadii dubbisaan dhageessisaa jedha. Dubbistanii baay'ee gaariidha. Mee waliin haa dhageenyu. Luka, tare, bona, dhara, muka, ona, bara, gama, sana, kuma, buna, mame, bira, fira,
lola. Jechoonni kun jechoota sagalee gabaabaati. Sababiin isaa jechoonni kun kan ijaaraman sagalee gaggabaaboo irraati. Har'aaf asuma irratti dhaabne yeroo itti aanu mata duree kan biraatiin walitti deebinaa. Nagaan tura.